كتاب الله دستوري. ويستخلف bakka buusa من بعدكم isin boodaan ما يشاء abbaa fedhu bakka buusa jechuudha. من يشاء jechuu beekan. إن ربك لسريع العقاب. Haqaan gabbaram rabbiin kee, gooftaan kee, uumaan kee لسريع العقاب, daddafaadha jechuudha qixaanni isaa. وإنه akkasuma wajjin لغفور, hedduu namaaf irra dabra, رحيم, رحيم nama ammas hedduu rahmata namaaf. Isaa gaditti kabiraa gabbartu. ما لكم من إله غيره, isiniif hin jiru gabbaramaan biraa. أفلا تتقون, rabbiin sodaattanii maal taatan? Dallansuu rabbiin sodaattanii. كتاب الله دستوري وخير الخلق. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, dhaabbatni Milkii Booruu kan hawaasa fayyaduuf dhaabbate, akkuma maqaan isaa ibsu Milkii Boru, beekumsaa fi gorsa guyyaa booruu nu fayyadu kan ittiin milkooynu bifa adda addaatiin hawaasa bira gahuuf tattaafachaa jira. Arraas bifa bareedaan tafsiira yookiin hiikkaa Qur'aanaa bifa sagaleetiin isiniif qopheessaa waan jiruuf, akka qooda irraa fudhattan isin afeeraa jira. Qopheessaan tafsiiraa Sheekh Muhammad Ali yookiin Asaboot, bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Akka lakkoofsa jiratti ammoo bara 1442. عرفنا إخوة الإيمان وللأخ. الله يستهزئ من haqaan gabbaramaan isaanii qishnaa godhu. Guyyaa qiyaamaadhaa isaanii qishnaa godhu. Hoggaa isaa mu'minaan je'an maal jedhan? Dura ifaatu qaba, mu'minaaf ifaa qabsiifama. Ni deemanii karaa deeman san dukkana isaa ibse ifaan sun. Jara mu'minaatiin maal jedhan? Mee nu eegaa, ifaadha isinirraa qabsiifnaa jedhan. Hoggasuma rabbiin isaanii qishnaa godhee, bar ifaa if booda dhiiftanii jedhan. If booda dhiiftanii duratti isinirraa hafe. Gaafa kafartan san isinirraa hafe. Ifaa argatuun jarri mu'minaa wanni ifaa argateef ni amananii, amantiin Islaamaa nuura. Qur'aanni nuura. Rabbiin nuura. Rasuulli nuura. Kana hundaa'u argatanii jarri mu'minaa Rabbirraa fudhatanii, الله نور السماوات والأرض, ifaa dachii fi samiiti rabbiin. Ni ibsa jechuun samii fi dachii. Rasuulli akkasumatti nuura, namaaf karaa ibsa. Qur'aanni akkasumatti karaa namaa ibsa. Kana hunda hongawan jirri kun. ويمدهم isaaniif yeroo ni kenna. Yeroo ni ida'aaf. في طغيانهم, jallina isaanii keessatti, يعمهون, haala dhama'ootanii. Ni dhama'an jechuu dhamaasuudhaaf jallina isaanii sanirraan deebi'anii, jallina isaanii san keessatti rabbiin yeroo isaanii kennaa akka booda isaanii galata galchuuf. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى, bar isaan warra jiruu isaanii kana warra gurgure jechuu. اشتروا الضلالة بالهدى, warra gurgurate jallina, qaceelloo dhiisanii bakka silaa qaceelanii jallina gurguran, lubbuu isaanii karaa jallina gurguran, qaceelloo dhiisuudhaan waan qaceelloo dhiisaniiti karaa jallina gurguran, jallina isaan maraxatan. فما ربحت تجارتهم, nagganni isaanii waan tirfooyni, بل خسروا خسرانا مبينا, isaan ni khasaaran malee, ni hongawan malee, gurgura keessatti خسروا صفقتهم, gurgura isaanii sanni khasaaranii bar, ni hongawanii bar, tirfiin arganne bar. وما كانوا مهتدين, karaa haqatti haqa ceelan hin taane jarri munaafiqaas. مثلهم, fakkiin isaanii yoo beeyte, hangi mu'minaa munaafiqaa tokko yoo beeyte, hanga tuuta munaafiqaa takka yoo beekuufi, كمثل الذي استوقد نارا, akka namoota dirree keessa jiruuf uffee keessa kayaa'u. Hoggaa dachiin isaanii dukkanooyte, tokkoon isaanii ibidda isaanii qabsiise. Yoggaa ibiddi isaanii qabate lafa bakka jiran sanis arganiit moggaa isaaniittis arganii horii isaaniittis amananii horii isaaniittis amanii lubbuu isaaniittis aman. Ibiddi sun ni ibsite tokko isaanii qabsiise cufaamii beekadhu. Istooqa danaaran tokko isaanii ibidda qabsiise. Maaliif qabsiise? Wanni qabsiiseef oogufatuuf ibidda kana qabsiise. Wanni qabsiiseef ibiddi tun akka isaanii iftuuf qabsiise tokkoon isaanii. Akkasitti ibseef gaa ibiddi kun. Hoggaa ifte booda maal taate? Ni dhaamse Rabbiin ibidda san. فلما أضاءت ما حوله مقاسا وما إبدتهم إبسته مقاساني أرقني إفان إساني إفه مالتن ذهب الله بنورهم ربين إفساني تني ديمجتون انطفأت نورهم إفان ساني سني دامت ربي دامسي دوكنا خيستي هفان دمأني ورمسون وقاسن إنسان هقا مؤمنا نعم النجان سأكنا مكسي فكاتني وتركهم في ظلمات ربي نسان نديس في ظلمات دوكنا ولا يبصرون ما تكلين أجر غيست أفانين أمني هقا مؤمنا وججراتني أكنا ما در خيس جروت في خيس جروت خدوكنا خيس جرن خاتكون إساني إفاق أبسيس إفان سنوغا إفتيت مجد متانات ربين إفاسان دامس إفان سني دامت دوكنا خيست أفن خواتك كان أغرّي أكسي إسان وغا مؤمنا وجين جراتا مؤمنا وجي أمن وغا جان أكسي جتشو إفا خانتكو قبسيفة درا داممو مالتو دامسي كافر ما ساني سني درا دامسي إفا haalli isaanii ammaas maal fakkaata? Summun isaan duudaadha haqa dhaga'uurra haqa dhaga'anii gallaalanii haqa san jala deemurra isaan duudaadha. Bukmoon afaanii qabamo dubbatuu hin danda'an haqa dubbatuu hin danda'an. Ammaas isaan cumyuun bal'aadha haqa arguu hin danda'an isaan. Waa hundaa wanni waliin wahiin beekan takkaa gurraan dhaga'aniiti waan san itti fayyadatan gallaala wanni kun dhugaadha jedhan. Takka ammas ni dubbatan wanni kun laa ilaaha illallah dubbatan iimaana dubbatan. Kanas hin danda'an maaliif afaanii qabamuudha? Ammaas haqa arguu hin danda'an ifa iimaanaa kana gartee qaceelloo kana arguu hin danda'an. Kanaafuu maal tan duba isaan فهم لا يرجعون هندي جلين الرجران سن را هندي بأني ونين دي بنف تناف جك خرا إيمانا دي بأن إيمانا دوران ديسن سن تدي بأني هن آماناني hangi tokko munaafiqarraa kana fakkaata bifti munaafiqaa hangi tokko kana fakkaata. أو كسيب من السماء تكاهو هنگي توكو أكا توتا تكاتي جماعة توكوت هن اللين وفتما خيس جرن كسيب من السماء نما خرومني تروب توتا تكا قرتي خرومني تروب روبا سام كيس مالجر فيه ظلمات دكانتي خوال كوكورتي روبا سام كيس خجرت دوميس أدى دوكانتي غراغري والقبان كجر ورعد منديسونس كخيس جر منديسون تونس خنما رفتشيفت كخيس جر وبرق هنغاسونس كخيس جر هنغاسونس ني اف سي تي امو منديسون نما رفتشيفت خون كيس جر يجعلون أصابعهم قبين ثاني خقودان واسدي جرت خيس منديسون نجرت هنغاسون نجرت بخكان نجرت سادين كن هندين وانما صداچسات منديسونس هنغاسونس وغا وسن آبات كوان جنم خوتوتي نمني رارفت. Bakakkaan ammoo hoggaa nama buute nama jeefti. Waa hunda balleessiti, beeyladaa balleessiti, muka balleessiti. Bakakkaan hoggaa buute. Warra qalbii gurra isaanii cufatu. Gurra hoggaa jennu yaduun asaabi'ahum qobbeen isaanii kakaan fiinxa qobbeenii jechuudha. Qofaa cufaa waan kaan gurra keessa waan kaani fiinxa qobbeenii gurra keessa kaayan. Maaliif? Hadara al-mawti du'a sodaatuudhaaf akka dhagahee bakakkaa tana dhagahee mandiisuu tana dhagahee hin duune je'eeti gurra keessa kaayatan harka isaanii. والله محيط بالكافرين رب كافر أوني ما يشاء بكتك اللي بك جلا لك أنهين قابني كافر منافيني أكنا فكاتني تكاهو جمع أكنا فكاتني جت نبتساني يكاد البرق هنغاسون سنديهات يخطف أبصارهم إجوان ساني بوتوت دقابة بلتان بلاغو التنجان كلما أضاء لهم وقاء ساني بإبسان قسوسني ما شو فيه تلك خيسة شيا ترى تكني آمانا خراخان نشكن جتو سان حالي ساني مال ني آمانا إكشوني آمانا آمانتي سإران توران أما سرادي بيان بكا تكن قبتن جتو سان بكا تكن دابتني كلما أضاء لهم ما شو في خيس ديمن نشكن شك إنسان جرا وقاتي كشو إيمان خن أرجان إسلام إيمان أرجان تقوى شك تجرا أمنون ما خجيرا أمو خنرتي سنتوراني شك سني تو إنسان أرج أمنو ولو شاء الله وكان قبرمان أدو فدي جساني قرساني سندوتشو أدو فدي لذهب الله لو شاء الله لذهب بسمعهم ربين أدو فدي إسان كان بايسو أدو فدي وإجساني نبايس قرساني نزوتش وأبصارهم إجساني تيس نبايس أدو فدي ربين بايسو قرساني دوتشو أدو فدي ندوتش gurrasa ija isaanii baysu odoo fedhe rabbiin ni baysa. Inna Allaha kan gabbaramaan alaa kulli shay'in qadiir waa hunda irratti ni danda'a rabbi waa hunda danda'a dandeettii isaa waa hunda fullaatee jira. Haalli munaafiqaa kana fakkaata aayata 13 lakkaawwan. ومن الناس جئ oofu kan jirra aayanni 13 munaafiqa keessa mummuti. يا أيها الناس يا أرمن يا أرمن أمخني أيها الناس نما مسلما في كافر أسنكبات إرهدوم يا أيها الناس كفار مبان تكي ولتسنكبا أستم سوراخ نخيست يا أيها الناس مؤمنا أسنكبتي كافر أسنكبتي اعبدوا ربكم ربي خيسا توكي عبادة إساء قل يامن إساء قل خداء إساء قل اعبدوا ربكم ربي خيسا الذي خلقكم خيسن أوم خمو إسن قدسك أنا نيساتي وان إسن برباد هند إسني خني رزقي إسني خني قرى إسني خني إجا إسني خني قلبي إسني خني دينك إسني خني خربين أمو إسن قدس سنصداد يا أيها الناس سنقبرا الذي خلقكم خيسن أمام الرئيس أرقم سيس والذين من قبلكم والروت إسن دراتس خد أمام أرقم سيس خوا هندك ست أم سنصداد إسا قبرا إسا قبرا خيسن أومن وقا قبرتن سنرى مالتو لالت ملكاو خيسني ترغم توكيتشوما إسا توكيتشومسا إسا قبرا قبرا خنا عبادة إساف كل إسا قفاف كل ليس إني خيسن أومي سن ربين كإسن أومي سن خيسن أمام الرا أرقم سيس أمتا إسن دراتس خد أمام الرا أرقم سيس لعلكم تتقون إسا صداتون كيسن أوغا أوغا قرت إسا قبرتن. Akka isa sodaattaniif wanni gabbaraa jennuuf akka isa kana sodaattaniif bar. Takkaa'uu dhugaadhaa isa kana sodaatan hoggaa gabbartan. Alladii ja'ala lakumul arda firaashan bar inni sani haadachii isiniif godhe tarra yaatan isinii laaffise irra deemu irra facaafatu irratti mana jaaratu irra jiraatu bishaanis dachuma gubbaa jiraa kana kan hunda isinii laaffise irra facaafatu mukarra dhaabbatu beeyladaa teessan dachirra teessifatu isirra mana jaaratu sirra jiraatu qotatu waa facaafatu waa hunda kan isinii mijjeessu. Alladii ja'ala lakum al-arda firaashan afaa waan afattan kan isinii godhe isin jala jirti jechuun dachiin. Wasamaa'a binaa'an samii kan isiniif godhe gombisaa tammoo wal qabdee teessu kan dhodhoohina hin qabne samii wal qabdee akka gartee mana gombisaa kan isinii godhe samii. وأنزل من السماء ماء خإسني روبسس سامي رادو ميسر خروب إسني روبسس روبخ إسني روبس دوميسر فأخرج به من الثمرات خامدان إسني باس وان إسنياتن وان إسن فجأفتن قامدي قربو وان دكير رامير ميراس كإسني ميراس Mayiraas ni qabata. Samaraas ni qabata waan facaafatan. Mukaas ka dhaabbatan. Rizqan lakum akka isiniif taatu wanni gartee Rabbiin yoggaa bishaan san isinii roobse. Samaraan sun akka rizqii isinii taatu waan nyaattan isinii taatu isinii fi beeyladaa ta'e isiniifis. فلا تجعلوا لله كان gabbaramaa hin godhinaa niddaan andaadan fakkiin godhinaaf hiriyaan godhinaaf haqaan gabbaramaadhaaf isuma kanaatu laal isinis uume warra isin duraatiis uume hawaan itti fayyadattanis isinii uume kadachii tan akka gartee firaashaa isinii godhe afata ka isinii godhe isa san فلا تجعلوا لله أندادا isaaf hiriyaan godhina fakkiin godhina kan gabbaraman وأنتم تعلمون isinuuni beeytan akka inni hiriyaan qabne fakkiin qabne ni beeytan hin godhinaaf. وإن كنتم يوتاتا في ريب شكي خيس يوخ جراتا تات مما نزلنا ونتبوهن على عبدنا قبرتش خينير ونتبوهن قرآن ونتبوهن قرآن خنا يوخ شكتا تات حكمان رسول الرب من يوخ شكتا تات سن حديثا فأتوا بسورة من مثله سورة تك تك قرآن فكات تنان كوتا في دعاء إيغا خشكتا تاتي إنسانيس والرأفان عربا بيكو كبر بعد متي مفداء ودعوا شهداءكم يا مدى والرئيسني غرغر هنداس يا مدى خكا قرآن خنا في دعاء يوخدن ديسنتات من دون الله كان كبر مجد إن كنتم صادقين يوخدوا قادوا بتنتات اي محمد ابرا امتي ور جرود جرغا سنبان امست سورة مدينات وغيماه سورة مدينات اين هند يجون هندين ديم خيس اوفا اني مؤمنا في كافر اللي قبتس خيس خشك مؤمنا متي كافر شك اسيت ما سنبانچو فإن لم تفعلوا يورس في دوباتن اسين دره ولن تفعلوا جناس في الدني فاتقوا النار إبدا سودادا التي وقودها الناس توني سيك أبسيس سنة متات وركافرة والحجارة الأغانم نقبروا سنين كاك أبسيسا سن سودادا إسني أفتيو إخراخنا جدا جتشو سورة أستي هرداد التلاك سورة كقرآن في دادا جي سورة كقرآن في دادا جي سورة يونس كيساتس تكا تكا سيف داجي وان قبدن غرغار سفدا نما دچي رجل طفاو جني في انسيس غرغار سفدا حق سيف داجي اسيتي سكسما جي اما سيت شهداء خيسن يا مدا غرغار سور سني تو طفاو نما دنديس جي مدا هوتاجي فإن لم تفعلوا يوسنين دفودا داد دابدان اسين دره. ولن تفعلوا قناسخ كسي في دون دنديسني. إيغا كستاتي فاتقوا النار التي وقودها الناس إبد سوداد إبد جهنم التي وقودها الناس تإبدون إسيك أبسيسو نما ترقادا. أما آية خران راوان تكذيب سجن أمتا معتزلة في أخانا الرديب سجن ما الجنسان إبد جرتو جن قاهما نمني رفي جرتي مالي guyyaa qiyaamaa dura hin jirtu jedhan khawaarijaa fa'aatu akkasiin khawaarijaa fi mu'tazilaa fa'a jedhan aayinni kun raddii isaanii raggoote jechuudha. Idaan ibiddi uumamtee jirti ni jirti jechuudha. Asitti nu uciddat lil maal ibiddi sun ta qobsiifamte lil kaafiriina kaafiraaf ta qobsiifamte qopheeffamte ibiddi sun amma uumamtee jirti jechuudha. Jannini uumamtee jirti adaamni uumamtee jirti. Aayinni kun eenyu irratti deebisa? Mu'tazilaa fi khawaarijaa irrattis ni deebisa. وبشر الذين آمنوا يا محمد قام مؤمن توت وعملوا الصالحات والرقرت قاري دلقي قام أن لهم جنات إساريف مسنوجرة تجري من تحتها جل مسنوسني خيات جل منيت إساني سنكيام الأنهار ما قدوان أفرا ما قد آنني خجلايات آنن تك خان بشان جرجير من خجلايات آنن كأمنين خجلايات دايمينا دينس خجلايات فرشوم متان ما دكوبسيتو خجلايات نسمتان ما دكوبسينا تجلايات تنم مچيسين تنمتان ما دكوبسينا سم خجلايات سنيت إساني جرا كلما رزقوا منها ترما نياتا شفاو أرقتا شفاو وان نياتا إفوان لغانيس مدان كنرا دان جنتا كنرا من ثمرات مدان سنرا فري سنرا ماجن قالوا هذا الذي رزقنا من قبل خوني بركان ما سيندرن نساني بريد مساني والفكات قال وأتوا به متشابها وأنكنا جاني بري نفدمني مال هو الفكات بفتح والفكات بفتح والفكات شانسن هو كلالتي والفكات بريد منك والفكات بفك والفكات وأتوا به متشابها هو الفكات جت وقالتس دامر لا تيد أن أميتس والفكات تقو كان الرمية هامي أو مالي بفتس والفكات تولي نخيست والفكات ولهم إسانهم نجر فيها جنة سنكيست أزواج مطهرة بيرت آهرك خط آهران كون والا مرة دبتة مجد ملتان خط آهران خم ملانينس خط آهراي ملاني مال بيرة بفنجان هنكم تهيدي ديغن كم تاني فاسين كم يقول خاخين كم خوان تفنين كم خمانيين كم خانا في دنيب جت وسان وان كن دانو طاهر مال را طاهر انجان را طاهر داني را طاهر مني را طاهر مسجد را طاهر آخي تفون قبن شروكا اجويتون قبن غير دنيا في تطلچتيت في ارغيستي فولوان اددا غدتي ارغيفتي باتي سور ربنا كسمت ارغويس اكنمت تلچ بريد من ربي تو اسي تلچ بريد من افتر تلچان هنتين هاجم اجساني تجار ساني ملا مليه اللال جارس مساني اتبريد اللال تو قاصرات الطرف جن اجساني باب تجار سقفرت بيركسي ثاني خن تحالي سان الرمني ثاني قل كل الرمني تعرف بريد تفول بريد تحالة شاوان جارسي تهبيت سربين إساني خنا. وهم فيها خالدون إسان شفتنو جنة خانا خيسا نتوهني نتراني أبتني إرام بهني هندلومني جنة خانا خيسا قلبي سواني نوج أبسوس إتن دفتو جنة خانا خيسا تراني إرد بأن كلما جنريف كلما سمال كنت إذا ترى تكامي تيرمد الديب إنجتو خدمات رنانو إيه nyaata bareedaa isaaniif haa wal fakkaatu ammoo dhandhamni ol dhufu ijatti hoggaa laala wal fakkaatu kunis kaanuma fakkaatu yogguu haana laalan ka haadha alladhii ruziqnaa min qablu jan yaaboo kun kan mareefu nyaanne sanii jan hoggaa kamoodaa kana nyaatanis maaliif akkas jennaan ijatti wal fakkaata bareedumina wal fakkaata dhandhamattis wal fakkaata walirra bareedu malee walirra mi'aawuun haa jiraattu malee. خنات إساني جراج قبرمان لا يستحي حنقامفت أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها ما سيبسو حنقامفت ربي ما يسغرو حنقامفت خنمتيه هاته بعوداته مما تكاو بوخي هاته ما يسسون بوخي هاته فما فوق هوان سني أولي هاته تبقى هاته قد هاته ما يسغر ربين هنكامفت ما يسئبسو ربين هنكامفت مالي تلفت جتشو مالي ردفو دندي وقم ربي ما يسغر أمة كافراتف wanni isin gabbartan sun akka bookhee mana jaarattuuti. Aaroo mana jaarattu. Mana jaarattee saaphaphuu kana tolchitee keessa galte. Manni sun aduurraan dhoorgu roobarraan dhoorgu. Waa takka illee isaanii godhuun qabu. Yoggaa rabbiin ankabuut dubbate. Takkaawuu tiiticha dubbate. Sarabbiin waan irraa dubbataa waan akkanaa kana jedhan sanii irratti ayanni kun buute. Inna Allaha kan gabbaramaan laa yastaxyii hin qaanfatu an yadriba masalan maymaayisa godhu maymaayisa ibsu maymaayisuma ta'e haa ta'u bacuudaa haa ta'u booqee haa ta'u takkaa'u mimmee haa ta'u kasanii famaa fawqa hawan sanii olii haa ta'u hin qaanfatu maymaayisa godhu rabbii. Maymaayisi kun faayidaa qaba. Faayidaa fi khasaaraas ni qaba. Mu'minaaf faayidaa bu'aa qabaaf kaafira ammoo khasaarata. Mu'minni ni amana hoggaa amanan maymaayisa san hoggaa waan rabbii maymaayisa godhu kanatti amanan ni milkaawan. Kaan ammoo ni khasaaran ti hongawan. Kanaaf inni faayidaas ni qabaa hongos ni qaba jechuudha. Kan inni faayidaa qabuuf mu'mintootaaf. فأما الذين آمنوا أكوان أستي نمني قافتيف نمني ما جمعي ما يسخنر مالي ونسان جمال بكميك قدم فأما الذين آمنوا وردوا ربي تأمني فيعلمون نبيخا أنهم ما يسخن الحق من ربهم حق ربي سان الراتي جتو نبيخا ربي فوق ربي نقام ما يسخن وقول فايد آف قول faayidaaf godha malee akkanatti miti. Faayidaa san beekanuu beekuu baatanii beekuun dirqamaa miti. Faayidaa inni qabu san beekuun dirqamaa miti. Ittuma amanuutu tasaaniiti. Faayidaa qaba ja'anii beekanuu beekuu baatanii itti amanuu tasaanii. فأما الذين آمنوا أمور أمان فيعلمون نبيخن أنه الحق وما يسخن أقع جتشون بيخن أقع رب الرعتاتي ربي ما يسخن وان قلو فايدة قل أمالي كنمتين قلو جتشو بيخن. وأما الذين كفروا أما ورم كافراه خكفر بفساني تات خران ديبي فيقولون نجان ماذا أراد الله بهذا مثلا ما لتتولفتي ما لتقولتا ما لتفيدي ربين كان ما يسخن ماذا أراد الله ما ربين ماذا أراد الله ما لتفيدي. ماذا أراد الله به مثلا ما يسخنا قدو ربي ما نتطرفتا وانه وانت تقودا وانه تقوم بأنقابدو ما يسربي وانت تقوف عمال قد آجا وقا كان جلتان خريفوني قتيلاني نملكاوان ما يسربين هوغا قدو كان واتن قدو حكمة ساتف قدو وقما ساتف قدو وقما ساسا بيخانو بيخوباتني مؤمنتون نتي أمنا ammoo jarri jallataan wakaafirri hoo ni jallatan afaaniinis ittiin amanan rabbiin maaymaayisa kana maal itti tolfataa wanni godheef maali maadha araada allah bihaadha masala kana maaymaayisa kun maadha araada allah hakan gabbaran maal itti bihi masala isa kana masalan maaymaayisa godhuuf rabbiin maal itti godhaa wanti xiqqoo kana maal irraa maqaadhaa waan akka tiitichaa maal irraa maqaadhaa waan akka aroo rabbiin maal irraa dubbataa miti faa maaliif rabbiin dubbata aaroo faa maaliif dubbata bookhee faa maaliif dubbataa maymaayisa kan maal itti godhataa jira rabbiin waan biraa dhabeeti tana maymaayisa godhaahii jedhan kaafirri kana jedhan maadha araada allah bihaadha masala kana maymaayisa godhuudhaaf rabbiin maal itti fedhee jedhan hin taane jechuu isaan biratti jawaabni maal dubbiin جيبس يدل به كثيرا ويهدي به كثيرا ما يسخنا نما هدو جلس من كافران جلت هنا فائدة نسامال إسان كان ور ربين جلين اتفيد إسان درانو جلين الرجراني إسان جلسو جلين سن إساني إدو ويهدي به كثيرا من مؤمنا درانو كتيلني أتيلو الرجراني خرا كتيلو الرجراني خرا أنبيوت الرجراني خارا غرتي شهداء ور خرار بيتي وري غساني رجراني خرا ور كغارتي ربي دغوم سي خسان كي اساني رجراني مال يا انسان نكاچيلني ربين انساني كاچيل ماي سسانيني مؤمن توتا كاچيل كاچيل درانو كاچيلو كاچيلو سنيرتي كاچيلو انساني ادا galanni gaarii maali jennaan gaarii biraa argatu. Galanni diliidhaa galanni hamtuu maali jennaan hamtuu san duraanuu dalaganii ammas hamtuu biraa dalagan jechuudha. Maaliif qalbii isaaniitu dukkanooytu. Kaan qalbii isaaniitu nuura. Mu'mintoonni qalbiin isaanii nuura iftuudha. Kanaafuu isaan duraanuu qaceeloodha ammas qaceelloo argidatan saniini rabbiin qaceelchaa ويزيد الله الذين اهتدوا هدى ربين إداف ور قچيلف قچيلو إداف ور جلتيف جلين إداف آينما قرآنا تنتتوكو قچيلو دا خاني جلين تاتيچو هقا آين ربي هم بوئي سوران تكوغا موت مؤمناف إيمان إداتي ammoo jara kaafiraatiif jallina idaatii duraanuu jallina irra jirani jallina biraat isaanii idaate ayanni rabbiitu akkas jechuudha. وما يدل به إلا الفاسقين ربي ما يسخنا وان جلسوا ور خرا ربي الرابه ملئ فاسق أيتو ور خرا ربي الرابه فاسقنهم بكلمة قودم فسقين tokko kararraa naman baasee gartee islaaminna irraa naman baasu qoonni baasu gariin ni baase jechuudha. Kan baafne akkam in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jedha suuraa wanni keessatti dubbate. In jaa'akum faasiqun jechitti faasiqni yoo namni tokko shari'aa cabsee yoo isinitti dhufee oduun taan isinii hime ibsadhaadhaa dubbii waan inni jedhe kana qabattanii karaa dilittiin seeninaa adda baafadhaadhaa jedhe. Suni amma kaafiruu fiskii faasiqummaa kararraa nama baaftu. Tunta kararraa nama baaftu. Taa islaaminarraa nama baaftu. Takka amma asiitun faan islaaminarraa nama baaftu. Wujjan quraanni kun maanaa hedduu of keessaa qaba. Munaafiqummaas galee dubbannee jira. Munaafiqummaa kararraa nama baaftu tafa hin baafne jira jedha. Munaafiqummaa dhala afaanii kararraa nama hin baaftu. Gariin cufallee miti. نفاق عملين خرر أنا من بعض. نعم خجيبة تيب جنم خجيبة يجت خرر رامبو. بايلا مفور يجت خرر رامبو. حق الرامك يجت خرر رامبو. Ammas khaa'inummaa ta'uudhaaf nama ganuudhaa jecha waan irraan bahu kararraan bahu jechuun kaafirummaan seenu inni dil'aawaa dilii gurguddoodha jedhamu. Dilii gurguddoodha jedhamu. Mallattoon munaafiqaa jennee karaalee qaraani suni dilii gurguddoodha jedhama ammoo kararraan kaafirummaa agartee islaaminarraa nama baasu. Kan nama baasu immoo munaafiqummaan kararraa nama baaftu tayaadaati. Kunis akkasuma. Eenyu isaan sun alladhiina yanquduuna ahda Allahi ka ahdii rabbii furan ka ahdii rabbii diigan. Rabbiin ahdii namarra godhe shari'aa tana qabadhaa itti dalagaa jala deema ahdii. Ammoo diliin hin taatu dilirraa fagaadhaa jedhe ahdii tunis ahdii rabbiin namarra qabe. Ahdiin rabbiin namarra qabe tami qaceelloo jala yaa'a hamturraa fagaadha. Sani sun warri immoo qaceelloo san dhiisee jalina dalage ahdii rabbii san furan diigan. Ammaas wanni rabbiin namaan ju'u nabiyyoota jala deema, nabiyyii jala deema, kitaaba qur'aanaa jala deema. Ahdii tunis kitaabni tokko hoggaa isinit dhufe, nabiyyiin tokko hoggaa isinit dhufe jala deemaa itti amanaadha. Warri nabiyyii sanan jalan deemne, warri kitaaba san jalan deemne ahdii san diigan jedhamaa jechuudha. Nabiyyootatti rabbiin amanaa jedha. Kitaabatti rabbiin amanaa jedha. Ammaas fira maxxanfadhaa jedha. Warri fira maxxanfannees ahdiidha tunis fira maxxanfatuun ahdiidha tunis warra fira maxxanfanne kun ka diigu jechuudha. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه قاعدين سن جبات خفرن جچو عهد ربي اتجبيست قبسيس عهد ربي في نما جدو جرتها تاتو عهد نمتچا في امته سا جدو جرتها تاتو عهد إسا في نبي جدو جرتها تاتو عهدي إذا في كتاب جدو جرتها تات هدوها معنا نحجر نبني توكيوني في نبيجي أمنوا باتي عهدي سنفريتو نبي ربي نبيجي أمناج نبني توكيو كتابة أمنوا باتي ربي كتابة أمناج قرآن هاتو كتابة توراة إنجيل هاتو بدون جرجيرمين اندرتي يوتي أمنوا باتي عهدي سنجيك ربين أمس إرقا ربي خنت أمنات أجئ yoo ergaa rabbii sanitti amanuu baatan ahdii san diigan. Rabbiin ergoolee cufatti amanaa jedhe nabiyyi garitti amananii yoo garii didan ahdii san furan. Rabbiin kitaaba rabbiin samirraa buuse qur'aanaa fi tawraatii fi injiilii fi zabuuritti amanaa jedhe agartee tawraatitti amanee qur'aana dide injiilitti amanee qur'aana dide. Ahdii san diige jedhamaa jechuudha. Akkasitti amanaan tana wanni rabbiin ammare sun kitaaba jala deemuu, ergaalee jala deemuu kana hun wanni rabbiin amare. Mu'mintoonni kana hundaa'uu itti amanan. Nabiyyootatti amananii haaya kitaaba isaanirra buufamettis amananii qur'aana kanattis amanan jechuudha. Nabiyyii tokkotti kafruun cufa nabiyyitti kafruudha jedhamti. Namni tokko yoo ka'ee kitaaba tokkotti amane haan itti kafare kitaaba sanitti illee amanne jedhama. Maaliif hin jedhamu? Kitaabni cuftinuu karaa rabbii tokko nabiyyoota jala deemaa kitaaba kana hundaa'uu jala deema. Bu'urri kitaaba kanaa hundi takkitti haa shari'aan keessatti wal takka takka wal dhabduu malee. Tawxiida keessatti hundi tawxiida jedhamti. Haqaan gabbaramaan tokko shariikan qabu waahilan qabu fakkeen qabu jedha. Tokko jedha. Hammoo iya kana cufattiin amanin kitaaba kana waan inni dubbatu waan inni dubbatu tawxiida nama yaamu cuftisa waanuma haqaatti nama yaamu walin miidhinaa jedha wal eeggadhaa jedha haqarra deemaa jedha yoo kana hunda warri faallessu dhufe ahdii san diigee jedhama. Alladhiina yanquduuna ahda Allahi min ba'di miithaaqihi eega ahdiin sun jabaate. Eega ahduun sun jabaate haa diigan jechuudha. ويقطعون خمرا ما أمر الله به أن يوصل والربي متنفدا متنفتت أمري مال ونربي متنفتت أمري. Nabiyyii kanaa fi kaanis ergaan isaanii tokko kanatti amananii kaduur diduun waan rabbiin itti amareessan furan jechuudha. Maxxanfadhaa jedhe. Ergaan rabbi kun ergaan siidhaa takka. Haqaan gabbaramaan lama junjunu haqaan gabbaramaan tokkuma jedha. Hagaaritti hamtuun nama yaamu hin jiru kitaabni kun hundinuu haquman nama yaamu. Nabiyyiin cuftinuu haquman nama yaamaa haa dogoggoratti nama yaamu hin jiru. Kanaafuu nabiyyoota kana hundattuu amanuu qabna. Rusultoota ergoolee kana hundatti amanuu qabnaa tokko amannee kaan hin dinnu. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض دتشي خيست ويفسدون في الأرض خبجيد لنا دتشي خيست مالي دتشي ربي ونقبا قبو خيري رد لقو لانقبا نامني بدي دلو دلي دلو كفري دلو كون هندنو بدي الأجامي ربين دتشي تنواني ثلثانين عما دتشي جراتشسو وني dachii tan wanni jiraachisaniin qonnaa fi kana qofaami irra ijaaruu qofaami kunis taata wanni jiraachisaniin gaarii dalaguudhaan gaariin haqa rabbiitiin dhaabbatu haqa lubbuun namarraa qabduun dhaabbatu haqa nabiyyiin namarraa qabuun dhaabbatu haqa hawaasni namarraa qabuun dhaabbatu kana hoggaa dalage haqaan waanirraa haqaa cufaaf haqa kennee jechuudha. Kanan tahin hoom dachii keessa badii dalage jechuudha. Badii dalage afaaniin inni ni tolchinallee haajuu toltuun dalagallee haajuu badii dalage. Badiin dachii keessatti argamte. Haaya faalkan isiidhaa nama cufa geesse. Hattaa beeyladalleetu cinqama badii dachii keessa dalagamteef. Roobaa cita. Barakaa fuudhama dachii tanarra. Dheedarraa barakaan fuudhama. Qonnarraa barakaa fuudhama. Horuma sanuu rabbiin barakaa keessaa fuudha. Kanaafuu wanni dachii keessa gaarii dalaguun nama qofa odoo hin taane beeyladaafis addunyaafis dawaadha taatii jedha. Ormika ulaa'ika ormi kasii sun hawaan rabbiin maxxanfadhaa jedhee maxxanfan. Kana biyyoota cufatti amanaa jedhe rabbiin kana biyyoota cufatti hin amanu. Ha kitaaba samii bu'e cufattuu amanaadha jedhe kana kitaaba samii bu'e kana cufattuun amanne maal jedhama? Ulaa'ika humul khaasiruun isaanumaa bar hongoodha hongawoodha jedhe. Akka waan hongawaan namni biraa hongaan hin jirre isaan malee akkasitti rabbiin isaanii akkana jedhe. Mucjizaan quraanaa waan akkanaati. Kuni amma fannii takkaa jira fannii balaagaa jedhanii. Fanni sun akka jette egaa amma isin xiqqoo shoo nahwii fi kanas hin qara'an mubtadaa fi khabarri hoggaa macrifaa ta'e jedhan. Mubtadaa fi khabarri hoggaa macrifaa ta'e isin dibalee xiqqisho. يفيد القصر تعريف الطرفين مبتدا في خبر معرفة قرون حصر خنجة وأنكم كان مالي جرت ولا نمي خسارة من إسام مالي كوان جرتي أولئك أرمك ست بفهمتوك أبو سوني هم الخاسرون بل إسان ما تهون قولا خبراهم قومتي أكوان نمني براهم قوان تهنتي هم قلت أكما وان إسان قفا مرسيتوتي ربين أكنا جئ بفهمتو الآن إسان.